برا سوان جتات إن ما كيسين جتلن قم تقول يولا تلقى فكر هكذا كبدي مشيون ترى ما كيسين تبتلقوا ولا ما هكاني كبدي بيتو فيها كاني كبدي جارو كسمة يجرون غير كسمة يجرون كأنت تفهم تكفر ما كفر فاضل نابتون جل يعني بني سيودي سينابتون أوبسي تسيبي تاجي خلاص لك يا سيد كسمية أنا جيريتو أكارت دلقني إم بالناف سمية مو إيه وقايتا وقاسنجا Haqni qabdiin dhugaadha. Haqni ishii mooyyuu qabeenya Sumayyaa irratti miti. Haqni ishii akkuma Sumayyaan abbaa manaa ishii wajjin dalagattee qabeenya ijaarratte atis dalagattee qabeenya godhachuu qabda malee qabeenya Sumayyaa kan koo godhi jechuu hin qabdu. Kun yaada dogongoraadha. Sa'idoonillee qabeenya Sumayyaa gara aayyuu dabarsuu hin qabu. Hunduu gahee mataa ofii qaba. Viidiyoo kana keessatti yaada ibsachuu dhufe keessaa ijoo kan ta'e ashama harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa akkuma viidiyoo jalqaba irratti dhaggeeffattanii jechuudha. Aadde Aayyuun abbaa manaa ishee kabajamaaf jaalatamaa kan ta'e obbo Sa'idoodhaan mana naabitii jetteeni jennaan Sa'idoon ani mana amma si bituu hin danda'u maallaqa of harkaa fixadhee jira garuu immoo dalagee gara fuulduraatitti si bituu hin danda'a jennaan lakki kan Sumayyaadhaa bitte kana gara mana maqaa kootti jijjiiri saniin booda Sumayyaadhaa akka harreetti dalagne hin binnaaf jette. Sumayyaan durumaa akka harreetti abbaa manaa ishee wajjin biyya ormaatitti biyya alagaatitti dalagattee mana san bitatte. Kanaafuu manni sun aayyuudhaa darbuu hin qabu jechuudha. Atis kan Sumayyaadhaa akka harreetitti dalagdee waggaa 2 waggaa 3 booda bittu san ati akka harreetitti dalagattee qabeenya mataa keetii guduunfachuu qabda malee kan Sumayyaa fudhachuu hin qabdu. Sa'idoonis kan Sumayyaa gara aayyuutti jijjiiruu hin danda'u jechuudha. Kun qabeenya nama tokkoo kan namni tokko dafqee fide waan ta'eef akkuma dhageesse Sumayyaa fi aayyuu Sumayyaa fi Sa'idoon waggaa 10 ol bultii wajjin ijaarratanii ilmoo kan walirraa qabanidha. Ilmoo kan nagarrame keessaa Aayyuun ati guyyaa 3 booda guyyaa 15 booda yoo duute ani booda jecha naqaa daa'imman kee jechuudha. Erga Sa'idoon kan guyyaa 3 fi guyyaa 15 booda kan duute daa'imtuu jechaa dhufaa jechuudha. Indee ganaa du'a qaxaroo qabdee fiti ganaati yoo duute eenyu akka dura duu maalitti beekte ati dura duute inni dura du'e hin beektu jechuudha. Kanaafuu murtee akkanaa murteessuun sirriimti. Kan du'a abbaa dura duu waaqatu beeka. Ilmu amma saatii kanatti qabeenyi kan barbaachisu eenyudhaaf yoo jedhani ishee daa'ima isaa farkaa qabdu ilmoo isaa wajjin kan makaraa argaa jirtu Sumayyaadha jechuudha. Qabeenyi kan barbaachisu illee Sumayyaadha. Daa'imti kan dhalattee lafa jirtudha kan Sumayyaa. Kan kee ganaa karoora qabate garaattuu hin baanne jechuudha. Ganaa abdii gara fuulduraa fi hawwii gara fuulduraati jechuudha. Kanaafuu yaa obboleettii koo dhiifama naa godhiti yaada dogongoraati kanarra kaaste jechuudha. Qabeenyi Sumayyaan qabdu gara kee darbuu hin danda'u tasallee. Qabeenyi maqaa Sumayyaatiin jiru gara kee darbuu hin danda'u. Mee warroonni akkanatti masaanuun akka tasaa sinirratti dhufte hangafa taatanii odoo sin ta'e hangafa taatanii masaanuun teechan isheen quxusuun qabeenya ishee kana gara kiyya zoorsisi. Ishiidha immoo dalagnee guduufinaa fi dalagnee binnaaf odoo jedhan hin eeyyamtu sin hin eeyyamamu jechuudha. Kanaafuu xiqqoo ishii samoona kana Aayyuun waan gootus ta'e waan hojjettus wallaalaa jirti. Ilkaan nama hedduutillee cabsitee kaan irratti fincaannattee kana hunda kan fide immoo aarii Sa'idooti jechuudha. Aariin illee aga fedhee sitti jiraatu Aayyuu teenya maaliif ati saba keenya Oromoodha. Garuu Oromoodha jennee dubartii miidhuu hin qabnu jechuudha. Sumayyaanis intala Amaaraa yoo taates dubartummaa ishiititti immoo kabajaa qabdi jechuudha. Siif galee kabajaa qabdi. Abbaa Sa'idoo wajjin nama bultii halaalaa walirraa qabu. Nama bultii seeraa wajjin ijaarratanii waan ta'eef aguma fedhes ta'u ishiinis cunqurfamuu hin qabdu jechuudha. Qabeenya kana wajjin biyya ormaa biyya Yaman keessatti anarra isaaniin beeku gizee Yamanitti wajjin jiranan irraan gizee ol fuudha irraan isaan beeka dhugaa dubbachuuf nan hordofaa ani garuu miidiyaan hojjedhu gizee sanitti achitti biyya sanitti biyya mana namaa keessa hojjetteeti akka ammaatitti yuutuubii hojjettee osoo hin taane mana namaatitti hojjettee wal gargaaranii qabeenya kana walitti kuusanii walitti fidaniit mana san bitatte jechuudha. Mana isheen itti gubattee bitattee fidde kana immoo salphumatti gara koo zoorsisii ishiidha immoo
dalagneet mana lamaa miti sadi bituu dandeenya jette. Ati dalagadhuuti hojjetadhuuti maallaqas argattu sanii mana lamaa miti 10 illee bitachuu dandeenya. Garuu kan nama tokko gara koo zoorsisi tasa odoo ati duute ani boodanaan rakkadha. Ishii odoo tasa inni du'e hoo inni rakkattu Sumayyaan daa'imman wajjin ati ganaa bar daa'ima godhachuuf gana nama karoora qabatee jirudha malee daa'imtuu hin dhufne jechuudha. Kanaaf kan daa'imti dhalattee lafa jirtutu irra caalaa waan ta'eef Sumayyaan ilmoo Sa'idoo 2 harkaa qabdi sa'aatii kanatti. Kanaaf aayyuu koo yaadni ati karoorsitee fi dubbatte dogongora guddaadha jechuudha. Siif galee kanaaf wanna hin taane Sa'idoonis kana hin godha jedhee hin yaadu. Aguma fedhellee jaalala kee yoo qabaate haadha ilmoo isaa dubartii ganama tokko jedhee itti dhufee fuudhee ilmoo irraa argate san miidhuu hin qabu. Dubartiin kamiyyuu wal qixxaa waan ta'eef jechuudha. Ija tokko laaluudha. Amma jidduu kanatti dubartii 2 fuudhe. Warroonni dhiironni dubartii 2 fuutan asirraan wanni dhaamsa isinii dhaamu yoo jiraate ishee tanan irra jaaladha jettanii ishee hangafa fuutasan hin cunqursina. Ishee tanan irra jaaladhatanii ishee quxisuu fuutasan hin cunqursina. Dubartii kamiyyuu taana wal qixa ilaala. Kan hangafa fuutasan wajjin immoo yaa'u wajjin turtanii qabeenya yoo wajjin guduunfattan qabeenya ishee san gara quxisuu sanitti dabarsuu hin yaalinaa jechuudha. Isheen quxisuu dhufte sunillee hojjettee akka ishiitti si wajjin hojjettanii guduunfachuu qabdi malee qabeenya nama tokko dhuunfattee fudhachuu hin qabdu jechuudha. Kana jechuun immoo har'a qabeenya Sumayyaan kaleecha biyya ormaatitti dalagattee fidde san salphumatti aayyuun fudhachuu hin qabdu jechuudha. Inde bilxoommaa akkamiiti kun qaroominati akkamiiti anatu caalaa anatu taraa jechuudha. Beektanii kun ani bakka haadha humnaati namallee rukutuu nan danda'a dhiirallee kun ilkaan cabsaan jira fincaanis itti naqaan jira. Kanaafuu Sumayyaan immoo odoon argeellee nan tuma waan ta'eef ishii qabeenya ishii salphumatti irraa fudhadha. Inna seerri immoo seera kamtu odoo ishiin irra jirtu fakkeenyaaf amma osoon seera bira deemee abbaan manaa kanarraa du'e jedhee odoo ati duute qabeenya Sumayyaa isa seerri naa kennuu danda'a jette. Seerri sii kennuu hin danda'u jechuudha. Qabeenyi sun maqaa ishiitiin jira ishiitu guduunfate waan ta'eef qabeenya san seerri sii kennuu hin danda'u. Seerri kan sii kennuu danda'u ganaa kan amma guduunfattuutti jirtudha. Kanaafuu Sa'idoo faana jabaadhu hojjedhuuti kan ammaan booda guduunfatta malee kan isheen biyya ormaatitti dalagattee fidde san gara maqaa keetti zoorsifattee salphumatti keessa bashannanuu hin dandeechu. Gubata biyya ormaa kan hojjetee argeef beeka. Sumayyaan immoo biyya ormaatti hojjetattee guduunfatte malee Itoophiyaa keessatti bashannantee akka keetii kanatti fataa jettee viidiyoo akka barbaadetti ultaaltee gadi utaaltee miti. Amma viidiyoo hojjetachaa jirti kalecha kushiina namaa keessatti hojjettee guduunfachaa baate waan ta'eef obboleettii koo kuni kan asin ilaallatu manni ishiin jedhaan akka kootti kun yaada dhuunfaa kooti. Odoo an amma fakkeenyaaf tasaa abbaan manaa koo yaani masaanuun irratti fide kan ani gubadhee guduunfadhe kana masaanuu kiyyaaf zoorsisa odoo ta'e yaani ishiin salphumatti dhufte qabeenya isaan fudhatte jechuudha. Isheen duraa sun garuu gubattee qabeenya kana guduunfite jechuudha. Akkasitti beekaa shamaroocha yaada kanarratti ani akka kootti komiin dhiyeeffadhe jechuudha. Yaadni kun sirrii miti. Sumayyaan cunqurfamuu fi miidhamuu hin qabdu. Qabeenya ishii ayyuun fudhachuu hin qabdu. Kan akka harreetti hojjettee Sumayyaadha bituu barbaadu san ofii ishiitti bitachuu qabdiidha. Kun yaada dhuunfaa kootiti. Egaa warroonni yaada dabalataallee qabda yaada kiyya kanarratti saanduqa koomentii irratti naa barreessaa isiniin jechuun affeerraa kootiidha. Maaliif jennaan kan namni tokko xaare tokko dhufee nyaachuu hin danda'u maaf ta'eef maasangamaa lafan baatu talbaa facaafata taati tokko qotee tokko nyaatu wal gaggalaafata taati jedhee haaca nabsee zaamaaru. Innaa aayyuu teenya ati qabeenyi kee erga Sa'idootti dhufteen booda baatii Sa'idootti walitti dabalamteen booda qabeenya walitti qabattee sanii herreeggattee wayirra oolfachuu qabda malee kan Sumayyaan biyyoota Arabaatti xaarrattee fudhachuu hin qabdu siin jechuun affeerraa kooti. Kanaafuu xaarradhu guduunfadhu kan Sumayyaa irraa gorii fi siin jenna. Egaa viidiyoo kiyya asumarraanan goolabaa turtiin wajjin gootaniif galatoomaa siin jenna. Yeroo bohaartii gaariin wajjin turtanii jirtu jaratti fataan gochaa jirti. Mana kana like share gochuudhaan nu jajjabeessaa yaada keessanis saanduqa koomentii jalatti.